Yoo yaa warri rafaatiin hin jira. Ani gara hojii deemaara. Sa'aatiin kun halkan keessa 4:00 subiyyuun isaanii jechaadha. Gara hojii deemaatiin jira, amma hirribaa ka'ee kenna. Hanga dhumaatti mee guyyaan kiyya akkam akka turu, sa'aatii kanan manaa ba'ee sa'aatii meeqatti manatti akka galu nafaana turaa, guyyaa kiyya guutuu isin jedha. Laas. Soos bira qursii wayii fudhadheetiin hin jira. Sa'aatii 4 fi wayii jirana. Akkasitti amma makiinaadhaan karaa waan ofaa achi deemaatiin hin jira. Asiin baasa karaa hojii nu deemutu jira. Kafka jenne beenzilli wadadeetiin hin jira, makiinaan hin deemnu. Bakka hojii geenyeetiin hin jirra, amma du'aa godhaa irra masgida jechaadha. Masgida qabu bakkitiin hojii kennaa uffata kenna godhannee irra amma shittoo tokko mataa uffanni waa dhadhaa waan ta'eef outfit check ilaal, brother, outfit check ilaal, bro. Halkaniin gara laagaa tenna tolchachuu ajirii wayii deemaatiin hin jira. As bira qorsii bira geenyeera, salaataa xiqqoo si mata mataa garaan nu banamuuf achiin amma karaa hojii itti ol deebi'aatiin hin jirra. Amma alhamdulillah inni ittiin baanetiin hin jirra, hojiin dhumateetiin hin jirra. Sa'aatiin kun sa'aatii 14:30dha. Amma jechaadha. Achi booda uffata qayyarannee ooddoo keessa baaneetiin hin jirra. Alhamdulillah jedhaatiin uffarra kaf jenneetiin hin jirra. Ammallee asiin tireena seenne yookaan baabura jechaadha, inni wayilash nu godhee mataa godhaatiin hin jirra. Asiin kara makiinaatiin na dhufne irraa seenneetiin hin jirra. Nama nu eegaatiin hin jira waan ta'eef kara nama sanii deemnaa, dhufaniitiin hin jiranii. My wife, my bro, my kids, all the here, my family, bro. Akkasitti fatafataadhaniitiin hin jiranii, har'a namatti waan affeeruu edaa. Amma karaa affeeraa deemnaa jecha, dhufee namni nu affeeru saala baangaa'u jedhaan, brother. Har'a damooza baheef waa isin affeeruu malee jetteetiin damoosni baheetiin hin jira. Alaam isaa nyaanna jettee dhuftee mataa mataa ilaala seensiseetiin hin jira karaa mana nyaataa, bro, kara mana nyaataa ilaala. Achi so bakka nyaataa kennitiin jira, shooma wala garaa nu haa bulu jennee shorbaatti achi jennee nu marti kennee, shorbaa wala shorbaa fishiiti, qurxummii jechaadha. Achi booda sandwichiin kenna ka fishii nu dhufee, fish ilaala. As booda maali maali bichaadha, waan ajaa'iba ajaa'ibaati isinii galeera. Wow, as bira daa maali bichaa zahmaa galmale steak mana jira, fish steakii salaaxaa wajjin ka ajaa'ibaati, daa'imaaf illee mata mataa goonee. As bira salaaxaa zahmaa galmalee bichaa nyaata ajaa'ibaatiin turee jechaadha, waan ajaa'ibaati. Steakiin obsee illee jaalatti waan ta'eef irratti jetteetiin jechaadha. Anillee keessuma mata mataa godhaa, saalaa kiyya garaan harkaa babahaa malleen eessaan ba'e jedha, mallaqa kafaluu diin kolfiti malee keessi ka gubatteen birrii guddaa kafale, wallaahi dabooza nama takka kafalee. Asirratti kara manaa gallee bunni nu dafaatiin hin jirra. Ani garuu buna waan hin dhugneef jira bira xiqqoo taa'ee achi booda karaa hirribaa deemu. Waan as biratti ashuunti saalaan sirraan bu'u jetteeni, asitti illee sho'eebii sirraan bu'u jetteeni, fotoo wayis biratti hin kaane mastaawashaa jenneetiin jechaadha. Let's go, ani kara hirribaa dadhabeetiin hin jira, sa'aatiin 1 kara hirribaa, boru hojii waan seenuuf. Let's peace.